해복해 해복해 니나 니비 해복해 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 가파이레사 해복해 해복해 mareo mareo oh ya mareo dubartuan digawa maskala oh ya mareo njedani oh ya mareo kanjedabu gafa resa de kanisu kala tomi baga ya maskala ges bagoli du genye gafa maskala garu dubartuan di wor ira e boke oh ya bira ya di gafa serbanu dubartuan garu mal jedu ababi ondarate ugawo ganje se maskala barada tikkanu ges kadegere tinu gai jerani ti farfat oh baire betol ane mo ayana maskala ratti di barto nin sirban jere sawo man shakkefani kada yana recha si fide si jere unduma fu nof kal yo to ta kenya baga ayana maskala baraku kala ma fi tikkan nagan je san sini jere ayani maskala ga moti ayano tati ayani maskala kuni kesma ummato ta etiopia bratti ayana sene qabesa ayana gama adatin gama amantitin ille sirnan ka bajemu fi ayana iddo gudan tikenna me fi ke egamudo ayani maskala ke sumattu romo bret ayano ta moti sirna garagara tin ka bajemu da notis totni addis media ne tor addis tv sagantana fan romo ayana maskala barakana barakala ba tani saganta da tin ka baju da fi uta magala lammi kura nanno bashale jeram targam ne jeram ke oromo tulama kante nanno bashale jedamutmu mal targama kesumammo ke oromo ergate nanno wan iddo kada kanjiratan malo jecha turani amma mo hala kamira jiru kanjedamo tagarsis qopi kenya ayana kana kesatti dangawan heddu qamna qaben sutumes dangami a wana jaiba qabate jira lutes du tuba kenya tan argaji tan mannen ada onnam bulto nanno kanati ayana ajaiba ayane facha walintura walintura ayana garis ninja Addis Media Network Addis TV Saganta Afan Oromoti Tamsasa Ayyaana Maskala Qophii Ayyaana Maskala Bara 2015 Disembiraan Gahuudhaaf Akkuma Jalqaba Irratti Hin Beeksisne Kunoo Dhangaa Keenya Guuttanne Eessatti Argamna Mana Qote Bulaa Tokkootti Imallee Jirra Durri Qote Bulaan Maaliin Beekama Laata Yeroo Ammaa Kana Immoo Haala Akkamii Irratti Argama Ayyaana Maskalaan Wal Qabsoo Sedhaan Immoo Ummanni Oromoo Haala Akkamiin Kabaja Laata Ayyaana Maskala Ummata Oromoo Biratti Hedduu Jaallatamaa Fi Hedduu Beekamaa Dhaga Hetti deebina sirboota jira dhangaa jira qorumsa garaagaraa jira achi keessatti ati soof qopheessi gamanumas hin jechuu barbaadeeni an sirbaan itti qophaa'eera waan garaagaraatiinis qophaa'eera egaa mootii ayyaanaa kana ayyaaneffachuudhaafi kutaa magaalaa lammii kura naannoon ammatti argamnu kun immoo bashaallee jedhamudha dur beekama seenaa garaagaraatu jiraasi dur naannoo kanatti dur gaafan jedhu gaafa. Abbaa lafa ciisanya gaaf jedhamu midhaantu safaramaa ture amma maaltu akka safaramaa jiru anaaf sii booddee walitti deebina gaaffii deebii kanaani irra deebi'uudhaan hundumti keessanuu baga ayyaana booqaa birraa maskala bara 2015 isin ga'e jenna hawaasni oromoo naannoo kana jiraatan egaa bifa kanaan babbareedan ayyaana maskala nu faana kabajuudhaaf asitti argamanii jiru isaaniinis baga geessan jenna mana mana isaanii ta'anii kan nu daawwataa jiran ayyaanni maskala bifa gaariidhaan bifa ho'aadhaan akkasumas nyaachaa dhugaa nu hordofaa jiru jenna yaanna hordoffii keessan yoo hanga xumuraatti nu faana taasistanii asitti qormaatileen garaa garaa ni jira akkumatti jette seenaa naannoo kanaa ni dubbifna jaarsolii egaa oromoon aadaa qaba oromoo waan gaafa jalqabu ofii isaafis gaafa lafaa ka'u eebbifatee lafas eebbisee waaqas eebbisee uumaaf uumama eebbiseetu gara hojii isaatti gala nus aadaa oromoo kana kabajneetu eebba maanguddootaatiin waltajjii keenya saaqna maanguddoonni eebbaaf qophaa'an gara waltajjiitti as dhufanii eebbaan sagantaa keenya nu saaqu san booddee qophii keenyatti funaa jechuudha. Oofalcha
Wahai nagaan ulch, nagaan nu awulch. Gabi sababi nu awulch. Awulch. Wogora nu awulch. Awulch. Kino jarre kun seerab dema, seera sani wahai naga jilchu. Akka isana saban, asaba sani hagu. Awulch. Walla le rabbiti nu awulch. Nu falcha. Upper. Wahai nagaan ulle nagaan nu awulch. Awulch. Gabi sababi nu awulch. Awulch. Ragora nu awulch. Awulch. Dogora nu awulch. Awulch. Iya ke nyamana nu agud. Agud. Bravo akanat tibaga nubasi dadang kufa gabin wani nagano ole nagano abuch kagi sababinu ala akkan matikino maskala maskal ifa birati bana inne akkan matu wani birati nu abas akkan ujen rabba akkan ujen malkaftulu ya dadang kufa gabin mangudota ebba fasbani nu ebisan nu galate fadda Aye, ega dawatota kenya mana mana kesan tesani saganta ayana maskala kana kan dawata tinjirtan kuta magala lami kura ana sadi nanno bashale jeramu tikan saganta kana qopesine wanti galminu tikes jiru galma ada midaga kana duri gafa qonnan bulan biya kana keset maka garagarati wa mama ture maka qote bulan ti wa mama ture bekna amma garu hotel qote bulan ijaru fi bakka qote bulan tau korkan bransen kada da nu senu ulfata ta ajira ega sirna kanarat inwali saganta kenya kana kabajati kanjiran ojigegeston olano kuta magala lammi kura argamani jiru heddu sangala tefanna baga nagan duftan sininjen sanko fa mini jiratto ta nanno kana jirani akkasuma si qote bulto ta jirani jolle sanir dargaggota namota gurgudda harbotin do kanatin walin kabajuna stargamani jiro fi ke sanifis me amile ke naga rede budan ayanni ayana garisini fata usini jenna dangawan heddu qabanne jirranu ti asitti ke sumattu ega ayana maskala remoti ke san televizhini ke nyarra garbratto akkan ge darre qoppi wammi mi dago heddu qabanne jirra sutume fi ani calada asi kopile kamnu tok kola majenne durado banisin brangenya kesumattu wae qote bula yo kasne sena eddu kaso dandama ega qote bulan asi nanno kuta magalan kun sireku hundae garu akka magala finfinne sena darbar sine keset woggota afurin durak onnan bulan jiru akka mi gegesa akka turefi akka mit lalama akka tur onnan bulan akkuma wenni gogashi tibbar badan sana lafa saatif qabeny saati barbaadama ture nanno kana har garu seenan jijjirame qonnan bulan nutis asufne galma kana keessatti akka qoppii kana qopheessinu kan nu taasisan qonnan bultoota mee bakka jiranitti qonnan bultoota hunduma saatu nu galateeffadha abu baqqala sagantaan kun asitti akka miidhagee bareedee galma bareedaa kana keessatti qindaa'u waan nu gargaareef hedduu isa galateeffanna Abun obon jenuni dargaggeessa reefu hojii dinagdee kana bal'inaan oofaa jiru akkamitti sadarkaa kana gahee maal irraa ka'etu as gahee jiruunsaa maal fakkaata kan jedhu isa waliin turtii goona daawwattoonni keenya immoo televizhinii keenya daawwachaati waan qabdan unachaa kan qabdanis nyaachaa sagantaa keenya daawwachaa kan waliin turtan isin affee irraa nu waliin turaa isiniin jenna suutume garasumatti imalla. Abune sare Natu mulla chajran Baga ayana maskala ge Haye galma bareda kana jarte ayana maskala kamid de barsa turte gafa der gagguma gafa jolle kana ra egal Garna sina ardin jira ardan kalchina ardam lafta kam gadi kana mut dure lafta kenya meda ture amma mo kan kide ara lafta kana Oma gadun dende nyu amma ribo kachis amma ribo to habin kachis sinjira ni kachis sinjira ndum te ga waga yo hundi ki wan es kenne hundi kette ka bachu dende nyu kan mo ku mangi sene si akamale te gize male acho chanjira e chage chamu anta ta fate to mo kan ka ka gari jiru sinjira kan dadabe to mo qaitte debe sinjira malefi betami ti kana mazazen sinjira kan gize birri tikishun rafratani birrintan tikenani to namni baka amro fi jeke labasaritis labasat nabe birri sadit nabe birri sas ka takamun dendeni dura timirto inkenani fi wan gize dura birri kana odofani kenani fi timirto birrin kun boru
waan akkanaatiin kanaan hojjedhaan jenne mootummaan hojii tokko lafa hin goone fi dhufe birii sanitti kenne namni keenya immoo birii san hin beeku qootee lafa fi qootee lafa fi ilmoo ilmootti dabarsuu beekamale fuudhetoo birii irra kennan kana fuudhetoo birii san ol kaachuu hin barre birii tana namni kun keenya qabachuu hin dandeenye nama baay'eetu goddaame amiroosaa jeeqame. Waan hin taane keessa galaa jira. Ati dargaggeessa taateetu jirtu haala kanaan hoteela kana fakkaatu ijaartee gara biizinasii keessa galtee illee hojiilee garaa garaa hojjechaa jirta. Akkamiin gara kanatti dhuftame? Dur xaawummaa kiyyaan niddiin jaalladha nan nagadda. Maaliif calqaba aduu lafa kana barachuu hin geenye 94 fi 93 keessa midhaan nan nagadda. Haroota hin qabaa midhaan nan nagadda. Oduma nagadaa yeroo kaaban jira. Zinaan dur dabarse. Kaaba wayii sitti jammara. Kaaba sanas dhagaa wayii. Caanii jedhama. Dhagaa isaas baay'ina hojjetu. Isaan booda oduma dhagaa isaa fe'u kaabaa hojjisiisu qabe. Kaabaa isaa irraa mootummaan kun immoo lafa kana nu dhoowwee kaabaa isaa dhoowwee lafa kana fudhachuu qabu. Wanti ishaa dura seemshaa jedhama dirjitii tokkoon jiraas. Warri keenya nu kenne lafa miidha jira. Kaarii 10,000 birrii 12,000 narraa fudhatan. Beenyaa birrii 12,000? 12,000 kaarii 10,000. Miidha ture. Sheedaa gixoo sheedhaan birrii 10,000. Birrii 12,000 kaarii 10,000 irraa fudhate. 10,000 sana lafa sana immoo birrii garbuu naasaasa. Birrii 12,000 jechuun xiqqeeshuudha. Haa ta'u hanganii birrii sana itti fayyadame lafa qotiisaa achi deemee bitee oduman qotu lafa sana immoo akkabaabiin keenya wal gargaara. Namni tokko sii kennee birrii tokko kennaanii fi lafa fi shaggirii sana oole birrii sana shaggirii sana oole lafa sana itti deemee xiqqoo kaasaa argadde birrii sana oduman lafa bitee oduman bitee lafa sana oduman qaayee yaruu darajaa kana jiru. Amma hojii akkam akkamii irra jirta? Hojii maal maal hojjetaa jirta? Waaqayyo waan ulfaatu hiriyoota tajaajilaa fi boru timirtii haa ta'u hojii bareeda irra jira. Waaqayyo waan ulfaatu. Wanta xiqqaa irraati namni gara guddinaatti kan ol deemu. Guddaadhaa yeroo jalqabamu garuu gadi hir'ataa irra taadeemu. Kanaaf abbuun jalqaba waan inni kaasaa ture dhageesseerta. Egaa walumaan hordofaa jira. Daawwattoonni keenyas waa hedduu irraa baratu jennee yaanna. Hojii garaagaraa kan inni hojjetaa ture. Amma garuu sadarkaa kanarra jira. Abbuun akka abbutti ati dargaggeessaaf maal dhaamtaa? Dargaggeessi yoo argitus maal yaadda? Kan karaa gaariirra jiru jira, kan karaa irraa immoo maqee jira. Akkamitti ilaalta? Namni tokko alaamaa ofii qabatee hojjenne. Kan dhabeessi birrii hojii hin dhalanne. Kan dhabeessi hin argata. Namni alaamaa qabatee hojjennaan maal waaqayyo isa gargaare alaamaa godhatee hojjennaan hin gargaarama. Ijoolleen teenyas kan boru lafti irraa fudhatame, kan kale lafti irraa fudhatame nu ilaalanii akka guddatan. Boru akka nu ilaalanii akka keenya ta'a nan barbaada. Dargaggoota kan gorsitu keessumaa itti fayyadama qarshii irratti. Qarshii yeroo ammaa argatan akka dhumuu danda'u qarshii yoo ittiin hojjennu homaa hiika akka kan qabne ni beektaa jedhee yaada hunduma dura. Umurii dargaggummaa isaatti dargaggoonni hojjechuu akka qabaniif maal gorsiifame? Daa'ima araasheedhi qarsheedhi inkirkaabee barbaada. Maaliif ijoolleen teenyaa tokko lama agartanii warri kanaan dura argas hin jira warri agarras hin jira warra agartan kuni qarshii akka itti fayyadamtan. Qarshii abbaan itti fayyadame alaamaa tokko wanni tokko maaliin hojjedhee alaamaa akka tokko godhatee okee hunduma qayyarama namni keenya. Akka boruu akka nu ilaaltanii akka qayyaramtan hin jedhan. Mee waan gaafa masqalaa jechaa turtan sana sirbaas dura sagaleedhaan nuu jetta. Hiriyoota illee itti waammachuu ni danda'ama. Gobeyaa birraa masqala mootiin guduru. Gobeyaa birraa masqalli keenyuma duru. Gobeyaa birraa masqala mootiin ayyaana. Birraa guddicha koosittanaana. Gobeyaa birraa alalaasaa uleemeeti. Gobeyaa birraa dhufe garaa ganda keeti. Dargaggeessi Oromoo aadaa isaa qofa osoo hin taane dinagdee guddisuu keessatti illee gahee akkamii qabaachuu qaba? Abbuu irraa immoo maal baratu kan jedhamu immoo nama tokko waliin taasifame. Dargaggoonni keenya yookaan dargaggoota qofa osoo hin taane qonnaan bulaan keenya kan naannoo kana magaalaa Finfinnee lafa qofarraa miti. Dinagdee qofarraa miti kan inni dhiibbame. Aadaa isaa irraa illee dhiibbamee ture. Aadaan isaa akka badu ta'e. Namni yoo walitti hin dhufne hawaasni yoo waliin jiraan. Hawaasni bakka tokko waliin jiraatu egaa qeessaarra buqqee aadaan isaas akkasumatti waliin bada. Amma garuu aadaan isaas bakka isaatti deebi'aa jira. Dinagdeen isaas deebi'aa jira. Akkuma jalqabasiin jedhamu qotee bulaa arguun baay'ee
cimaa jira ha dargaggeessa kan waliin turtii goona dargaggoonni keenyas immoo anumarraa eegalee hiriyoonni koos warri waliin jirru warri mana kana keessa jiran hundi isaaniitti iyyuu abburaa fakkeenya gaarii barachaa jiru abbutti isaananis warri caarraa hojii adda addaa kallattii adda addaatiin sochii godhanis hin jiru abbuun fakkeenya dargaggoo kana hundaati dhedhee abbuun baay'ee hedduu nama gargaara hojii tokkorree jalqabe hojii sanaa bootaa kenna malee wanta biraatiif bootaan kennu wantoonni an biraarree dursan dursa hojii sanii bootaa kenna nama gargaaru irrattis abbuun fakkeenyaaf erga galme kun baname iyyuu namoota hedduu gargaaraa ture namoota hedduus kallattii adda addaatiin bukkee dhaabbatee hin deeggaraa akka guddatanii barbaada. Abbuun nama seenaati. Abbuun Oromoo qulqulluu Oromoo isa dhugaa. Keessattuu dargaggoonni keenya akkuma abbuun amma hojii xixiqqaa irraa ka'ee bara rakkoo qonnaan bulaan lafa isaa irraa buqqa'u sanarra keessa darbee carraa amma argame kanaan immoo of jijjiiree sadarkaa kana ga'ee jira. Dargaggoonni keenya hedduun isaanii ammas carraa argame kanatti fayyadamuu dadhabanii maallaqa isaanii deebisanii karaan taaniin ammallee manneen hoteelaa garaagaraatti bittinneessaa jiran jiru. Waan odeeffannoo akkasiitti jira. Maal taajjabdee ergaa akkamiis qabda dargaggoota kana? Dargaggoon naannoo kanaa abbuu fakkeenya godhate karaa garaa garaan deemaa jiraa jiru. Akka Oromootti Oromoon gaafa waa argatu, gaafa waa horatu, gaafa ikoonoomii kan jabaatu namoota baay'een naannoo isaa marfatee jiraata. Tarii nama tokko lama waan akkasii isa ibsa ta'uu danda'a garuu dargaggoota naannoo kanaan ibsa. Baay'ee hedduu galatoomu. Daawwattoota keenya egaa keessattuu akkuma jalqaba irratti kaasaa ture dargaggoonni kunis abbuu dabalatee akkuma nuu kaasaa turan waan qaban lafa kaa'atanii waan kaa'atan boru gaafa rakkatan fuudha jedha Oromoon. Kanaaf waan irra kaa'an boru fuudhu jedha. Boru fudhachuu danda'u. Kanaaf egaa qabeenya qabnu kunuunfannee itti daballee hojjennee karoora nuyi hojjenne jijjiiramuu wanti hin dandeenye hin jiru. Qophiilee kana egaa ispoonsara gochuudhaan hoteelli Bashaalee Fiqrii naannoo kana nyaata mimmiidhagaa nyaata urgaansaa namatti tolu akkasumas dhandhama gaarii qabu qopheessuudhaan qottaa isin keessummeessinaa jecha. Daawwattoonni keenya ammas ayyaanni masqalaa bara 2015 ayyaana gaarii ayyaana gammachuu ayyaana hawwiin keessanitti isin milkaa'u isin haa ta'u jenna ammas nu waliin turaa kanatti aansineemee maanguddoonni naannoo kana turan jireenya akkamii dabarsan amma immoo waan jiru akkamitti ilaalu egaa. Hindaamu waan guddoon yeroo hedduu warra jiruuf maal dhaamtanii kan jedhu turtii isaa waliin taasifna daawwattoota keenya nu waliin tura. Isinis hin galateeffachaa qonnaan bultoonni naannoo kana jiraatanii dur haala kamii irra ture haala kam keessa darbanii keessuma rakkinoota sirnoota darbaniin irra gahaa ture maal fakkaata ture mee? Dirijjitti jedhanii irraa fudhatanii. Kaaban dhufee qotiif nafee hanqatus maasaa dhabee dhakaa fe'anii dhakaa sunuu dhumaa jira godaatti irra bu'anii durii horii horsiisanii qotiisa qotanii midhaan manaa gurguru manaa nyaatu warcayii manaa gurguranii bulu aannan gurguratanii dhadhaa gurguratanii bulanii amma immoo guzeemmaa dhakaa baatanii maxxaatiin keenya warri jalatti jiru. Maxxaamii akka durii nuti shiggirii lafa gargaaraa fudhatama. Mee rakkoon gama diinagdee maallaqa dhabu qotee bulaarra gahaa turee fi aadaa fi seenaa isaas akka badu gochuu keessatti gahee akkamii qaba ture? Dur Oromoon malkaa dha. Masqalatti malkaa bu'ee caaccuu qabatee malkaa bu'ee malkaa kadhata. Inni illee badee malkaan illee duudee bakkeen duritti kadhatan. Malkumti sunillee biyyee kaan hin duudee ofuramee. Kana kanatti irra ga'e. Tola meeshaanis baga geessan ayyaana. Aminu Jumaanu bageenye. Ayyaana akkamitti dabarsaa turtan mee? Shaggaa. Duroo akkamitti dabarsaa turtan mee? Yeroo dargaggeessa turtan keessuma. Turi. Dargaggeechi goobee taphataa. Goobee taphatee raawwateeti ibsaan ibsataa callee facaafatti dubartoonni qincee nyaatti ol garagalee tapha Jumaanyaan. Maaliif gangalalleetu bakka beetasaaf keenya wajjin hin jecha. Baay'ee namatti tola. Tokkotti. Keessumaa meeshaan naannoo kanatti qote bulaadha akkasumas immoo ijaarsa biyyaati. Duratti mee sirnoota darbaniin qote bulaa naannoo kana jiranirraa
Amit akan itu gahatur mi. Duri, guma, dur. Kotarnya itu mana? Wan tak kecik ingiru. Kotarnya itu mana? Madabara sih. Imbitannya itu madabara angkis rakasa. Imbitannya itu apa cakapannya? Jole tu jauh jinil. Nya. Amo, ama yoga. Ufe. Mangisin kun kecik perawat itu. Lapanur rasamnya. Lapanur rasamnya. Samna do. Amma magisi mirasi. Amma magisu. Amma sih ni kanah. Wah ni sahira kisu. Subhanu waya. Ani sihira pura tesani. Afura tu. Kehu siri di tesani. Sini dari siri semanyat dan mungkin. Amma keno isuman tak garajira. Amma re isabeka. Magisi kanah ini wajira kisu ini satu bojong. Garatoma ega ayana asap kafangkono. Gafa dargaguma. Gobe serba turre dan isanis. Ya nama skala serba turre di cisa turre jadani. Yo isan serbani di cisani. Darga gesa amma juru tidak bersamale. Adam kuli rafatama dema. Akam je turre. Gobe nufte galava bariloni nufe karana bani. Ya turre cako ya turre cako ya turre cako ya turre cako. Alangkeng kita ya turre cako. Ladunali te ya turre. Kalian naga. Segalanya sahaja memberi syakik kepada kudrit jira, gara sahaja tidak berani. Akam jatuh tugas mas kalau. Benuh teh kerana apa ni? Ya tu reja ko kerana apa? Ya tu reja ko. Arge ya tu reja ko. Arge aniwa arge. Arge aniwa arge. Arge anak dua orang tu. Arge reja ko. Arge. Benuh teh kerana apa ni? Ya tu reja ko hati nama li. Itu galak tu mas. Ulfarda, baga kesanir debi de, gara indo kesanit, nu debi a. Dargaggoota heeyya mamoota an lama waliinidha kan dorgommii taasisnu kaata dorgommichitti dorgoma isinitti agarsiisa jalqabuu dandeessa suutume kanarra jechuun hin danda'amu booddee garuu isaan ijji isaanii injifachaa jirta osoo namni qophaa'inu. Gaazexeeyyaanitu haasa'u dafanii moo deeni. Kana caalaa deemuu hin dandeenyu. Isaan tuttuufa dorgommii kana isaan qopheeffanneetu gara dorgommichaatti deemna. Meeqa kun? Omaana. Meeqa? Kun meeqa? Kan si fuudura dhaabatu yoodaa? Apa fi? Serit. Wan abu jual kamar nukasa turisan ni, ada cuma berbaju sahaja. Abu jual kamar rakasa, jirinya kami kesak ke dapur sini. Saderka jirinya rakisa kesab tu saderka daga baju bocu sana rakasa. Jirama harra nuti gelma berida kasih kan kesab tu. Fata berida kasih upanne, fayamne saderka kan ti kopi kan kopi saja lah. Karena fata mida gau upanne, mungkin motenye jirama kau faham ini dendam. Jirama harga curaf. Ama Uber baca, yali tasis sudah. Bifti kes dijiramu denda, ufin kes dijiramu denda. Kajal kawasan nanti. Nampi ilal lete, kayo beragu Uber barisan, ilalai kafas ojo, kaye fati kafas ojo. Amader kagono kun itu jal kawat sani rosan ilalan kena asrat tidak kun asrat tidak nerate. Ufat sani tu pada nampu gama dogami kana tinggal. Nampu kana nasi, nampu fon turan kana. Amma humna kapan butuma abasani itu aku rosani kena fufatra. Utu itu rosani tipne garu fata kau pada jero. Bifakotu pada jero. Nih saudatu kaya fata ni. Wan thayaden tokko pragaudaf.
fuldura of ilalun kayo of ilalun murtesa kesuma dergota kana feddu singala tefanna ulfada fayata kopin kunak kana takami dagufa kabaredu fisille kanu gargare abbu kesuma hotela fikir bashale gudisne sangala tefanna bara kuta magala lami kurada damsa gababa kesattu jijirama konnambula waydu barbada kasa turre dorgommi kesatti qonnambulan omishafi omistumma sa garabi alatti hoji ergu dandau magala kesatti industry tice qote bulan magala rakam fagatu sontane magala da wal fakkate magala kesatti qote bulan magala jijiru ka dandau malo jicha jiru yokin mo akamiti de garu kanjel erga gababa fudanna arkicalan kota magala kana qonnambulada qonnambulan kunimo lafasarat hojete jijiramu qaba ejenno njedo akakota magala tse ejenno gudda qaba nejira kana juwal kabate lafasarat omisha fomishtuman sa akadabalu tasisudaf qonna technology na ndegrabe kan hojeta jir akate kasmasimmo qonna magala orsisa hori luku kana afkan kana fakatan hojechudan jiruf jirenyi sa akka foyo tasisa kan jirufi amas garaful duratti sochin egalame baye murasa kan jiru garaful duratti garu sochi kana babalisudan investment yadadda akka investment ke segal futasi sudan aboti ka benya jual itu dufu dani satu ofisa ti nyo hinden da ate investment ke segale so cita sudan di nagde dan akan ibu de tasuf so ci urbu datu tas famajra umani kutama gala kenya hundinu dina dire rati muami magala finfinne ke sase nudan shoro ke sadada rawachuf umata nagaftas gabi do wudaf kalati adadati so cua kanjiru tausa hubate ummani qesa manasa jollesa matisa egacha ayana kana karana gate en jalalaf obboluma sabaf sablemi hambrotio jinin karana gate ef karajalala qabun akani kabaju erga gababdu dabarsufi ummani kutamagala kenya kasmas ummani biyetti ayana masqala barana ayana naga sinifata ojechun barbada ayana masqala barakuma lamaf qodashani sababe fachudani as kutabul cinsa magala lammi kura nanno bashale jedamu kesumammo hotela bashale fikir jedamu dan bekamuti argamu dani ayana masqala isin walin kabajajiraga kesumattu sagantan kun danga nyata mi daga boka mi aha akasumas nyata ammayya fi ada heddu bakka konserti gargara ti koppe fachu dandan cida ti godachu dandan hotela bareda akasi kana walin kanu de gare abu bakal heddu galate fanna akasmas kuta magala lammi kuras saganta kana ken dresu dafi san seddu san galate fanna sutume gasulafi chala baraka begi kamera kenya undawalin tawdan kopi kana simbran ga turre kopi len kenya kan nembro tufu ayan ayana garis ni fata ujenna kabara dufu walin kabara nan nu gesse barat fun nu aga ujenna tumur amanne tu gargar bana kopi len kenya kan nena fanda wadda Horabula fayyata. Bonne birra kana dura. Bo bile maro maskalavo tinayana. Bo. Ai rajanna sigigante. Bo.